Mishani Horre Siraya Abbe Horre Siraya Abbe. Yoo yaajenne kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii BBS qophii sun Oromiyaatiin qophichi karaa toora saatalaayitii GNN'tiin kan tamsa'udha. Qophii sun Oromiyaa keenya har'aatiin gamtaa dhaabota Oromoo fi abdii uummanni Oromoo irra kaa'e ilaallam. Hoggansi gaaddisa Oromoo maal ta'e? Gamtaan Dimokiraata Federaalistii Oromoo eessa gahe? Abdii uummanni Oromoo dhaabota siyaasaa isaa irraa qabu maal fakkaata? Kan jedhu qophii keenya har'aa keessatti qiqqindeeffanneeti jirram. Ani qopheessaan Siraay Sabaaf ogeessi kaameraa Abdii Jamaal Lafaana jiram. Hamma dhumaatti nu faana bu'an affeerraa keenya. Irriki midani jalli ke bishani horre siraya abbe horre siraya abbe. Qabsoo har'aa uummanni Oromoo waggoota hedduuf biyya isaa keessatti godhaa tureen raadiyoon hacuucaa dabalisummaa uummata Tigraay jalam dhaabonni Oromoo fi saboota biroo biyya ollaa Itoophiyaa Eertiraa keessa waggoota 12 mandheeffatanii turan gara biyyaa galuun qabsoo karaa nagayaa erga geggeessuu jalqabanii ganni lama lakkaa'ameeti jiram. Bara 2018 keessa paartiin adda tokkummaa walabummaa Oromoo kan amma maqaan isaa paartii biyyaalessa Oromiyaa jedhamu Dr. Abiyyi Ahmed wajjin dubbachuun waliigaltee uumuun biyyatti yoo galu baatii hagayyaa bara 2018 keessa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti waliigaltee uumuuf jilli Dr. Kabajaa Lammaa Magarsaa fi Dr. Warqinaa Gabayyootiin durfamu gara Asmaraatti imaluun waliigaltee nageenyaa yoo uuman waliigaltichi walitti bu'iinsi siyaasaa sammuu uummataa barootaaf weerare akka tasgabbaa'u godheeti ture. Waliigalteen sun uummata Oromoo mijuu itita qabsoo yoo obaasu mooraa faallaa qabsoo Oromoo dukkana siyaasaa itti buuseeti ture. Haala kanaan paartiin biyyaalessa Oromiyaa dursa qabsoo karaa nagayaa filachuun jijjiirama argameen gara biyyaa yoo galu abaa'oon dabalatee dhaabbonni maqaa Oromoon dhaawatan hunduu dhaawatan gara biyyaa galuun qabsoo karaa nagaa geggeessuu jalqabanii. Proofeesar Maraaraa Guddinaa waa'ee alaa galuu dhaabota siyaasaa Oromoo mana hidhaa irraa hiikamuu hidhamtootaa fi mootummaan abbaan irree aangoo irraa kufuu yoo dubbatan warri galma Minilik gales kan galche nu warra mana hidhaa tures kan mana hidhaatii yaase warra biyya alaa tures kan qe'ee isaatti galche humna qeerroo Oromooti jedhama. Kun dhugaa eenyuyyuu haalu hin dandeenyedha. Barataa barsiisaan dargaggoon Oromoo qeerroo fi qarreen maanguddoon Oromoo lubbuu madaala gatii salphaa hin qabne aarsaa godhuun hiree qabsaa'onnii fi dhaabonni Oromoo biyyatti deebi'an argamsiisaniiti jiru. Hiree tana argamsiisuuf kuma baay'ee rasaasni qaama isaanii keessa yaate du'aadhaan dhamsiifteeti jirti. Oromoon 100,000 lakkaa'amu manneen hidhaa biyyatti dhiphiseeti ture. Lubbuu du'a oolchuuf bineensa jalaa osoo dheessu afaan bineensa gammoojjii Somaalee, Yemanii, Saudii, Suudaan, Masrii fi Liibiyaa kan bu'een garaachi bineensa haa lakkaa'u. Afaan bineensaa jala taree kan galaana irra ga'e sora qurxummii galaana Mediteraaniyaa, galaana Hindii fi galaana Diimaa ta'uu isaanii osoo qurxummiin afaan baafattee dubbatte bareeda ture. Hiree biyya Ormaa seenuu kan argatan jireenya gabrummaa caala ulfaatuuf daandii yoo ciratan jireenya dadhabanii ilmaan karatti kufan dachin biyya Ormaa haala koytu. Warri biyya keessatti rasaasni qaama isaanii ciccirtee hiree yaalaa dhabanii azaaba addunyaa argan manni Oromoo haa lakkaa'u. Hammeenya kana hundaa danda'e qabsoo karaa nagahaatiif daandii haaraa dhiigaan kan taraare saba guddicha abbaa gaanfa Afrikaa hangafa kuushotaa wiirtuu qaroominna addunyaa abbaa sirna gadaa kan ta'e saba Oromootiin daandii taraarame irra fira qabsoo Oromoo qofa osoo hin taane diinnis osoo hin hafin girrisee Itoophiyaatti gale. Paartiilee biyyatti galaniif simannaa ho'aan kabajaa qabu yoo taasifamuuf namoota dhuunfaan galan hundaaf sabni bahee ishoo baga galtan jedhee simate. Gaafas abdiin Oromoon bilisummaaf qabu lalisee sirni abbaa irree coolage. Jijjiirama dhufe fiixaan baasuuf hunduu dirqama isaa bahuuf murteesse. Warri mana tokko qabu citaa waliin saamu tokko ta'aatii injifannoo akka sabaatti argame kunuunsa dhaabsa jedhu
Dhaabota maqaa siyaasaa Oromootiif qabsaa'aniif sabni ifaan dhaamaa yoo turu sadaasa tokko bara 2019 oduu gurraaf aaga taate paartiilee siyaasaa Oromoo irraa. Dhagahamteem. Paartiileen siyaasaa Oromoo ji'oota 5 walitti fufiinsaan marii geggeessaa turaniin dhuma irratti gaaddisa hoggansa Oromoo hundeessuun uummataaf ibsa fedhii uummataa guute yoo kennan miirri gammachuu gaafas ture saba irraa dhufu dinqii ture. Dhaabonni Oromoo caayaa takka jalatti walitti qabamuun hammam saba Oromootiif murteessaa akka ta'e xinnaa guddatu gammachuun ragaa bahe. Oromoon siyaasaa isaa keessatti wanti bakka guddaa qabuuf tokkummaa isaatiifi. Tokkummaa Oromootu diina raasaa. Kanaafi sabni gaaddisa hoggansa Oromootti gammadee hegiree Oromiyaatiif abjuu gaarii abjaa'e. Caayaan gaaddisa hoggansa Oromoof hoggantoonni ibsa waliigaltee kana irratti mallatteessan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii fi ministeera raayyaa ittisa biyyaa ammam Lammaa Magarsam hayyuu duree Abaawo Obbo Daawud Ibsam durataa koongirasii federaalistii Oromoo Profeesar Maraaraa Guddinaa hayyuu duree paartii biyyaalessa Oromiyaa Birgaadar Jeneraal Kamaal Galchuum itti aanaa durataa koongirasii federaalistii Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaam durataa Abaawo Qaama Ce'umsaa Obbo Galaasaa Dilboom durataa Abaawo Tokkoomee Abbaa Nagaa Ijaarraa durataa ODP yeroo sanii fi kan ammaa badhaadhinnaa kan ta'an Dr. Abiy Ahmed fa'aa yoo ta'an xiinxalaan siyaasaa Jawaar Muhammad ibsa waliigaltee isaanii miidiyaa duratti ibsuun aaga dhageettiif tolu gurra uummata Oromoo buuse. Marii isaanii kanaan qabxiilee ijoo irratti waliigalan Jawaar Muhammad yoo dubbisuun hojii qabsoo irratti ammaan booda akka waliin hojjechuu dandeenyuuf gaaddisa hoggansa Oromoo hundeessineeti jirra jedhama. Wal-dhabbii fi wal-muufii dhalatu gaaddisa hoggansa Oromoo kana jala fiduun mariidhaan furree hokkoraa fi olola dhalatu malu dhabamsiisna yoo jedhu uummanni akka amantii isaatti waaqa isaatiif galata galchee ililchee. Itti fufuun ibsichi nageenyi furtuu waa hundaati jechuun nageenya Oromoo fi Oromiyaa eegsisuuf qaamota dhimmi ilaallatu wajjin ni hojjenna yoo jedhu haala filannoo bara 2020 irratti marii fi waliigalteen hojjenna jedhe. Ibsa akkanaa dhaabota barootaaf wal dhiibaa turan irraa dhagahuun uummata Oromoo alaa fi keessa jiran hunda gammachiisuu bira darbee abjuu waggaa 150 dhugoomu akka danda'u daran abdachiise. Gaaddisni hoggansa Oromoo dura taa'aa isaam Lammaa Magarsaa filachuun imala qabsoo yoo jalqabu jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo chirchaaroon paartiilee 20 yookaan 30 dantaa Oromoo kabachiisuu akka hin dandeenye kan hubate hoggansi gaaddisa Oromoo Lammaa Magarsaan jaarmiyaaleen Oromoo adda cimaa tokko ijaarrachuun gaaddisa tokkoon filannoo irratti hirmaachuu qabna jedheeti dubbate. Gaafas jijjiirama dhiiga Oromootiin dhufe ceesisuuf hunduu marxifateeti ka'een barcuma siyaasaa hoggansa Oromoo kiiloo 4 seene jalatti qabuuf hunduu dirqama isaa bahuuf waadaa yoo seenuun haati ilma jijjiirama kanaaf dhabde immoo abdii itichite. Ta'us gaaddisni hoggansa Oromoo osoo uummanni eegu cilee bishaan buute ta'ee abdii san dukkaneesse. Akka keessa beeytonni jedhanitti uumamuun paartii badhaadhinnaa fi ilaalchi mootummaan biyya bulchu qabsoo gitaa kan sabummaa irratti hundaa'eef qabu gad bu'aa ta'uun madda facaatii gaaddisa hoggansa Oromooti jedhu. Falaasamni Ida'amu ammoo mogolfamuu gaaddisa hoggansa Oromootiif shorri taphate olaanaadha. Falaasamni Ida'amu ilaalcha qabsoo gitaa kan balaaleffatu yoo ta'u gaaddisni hoggansa Oromoo ammoo ilaalcha qabsoo gitaa jabeessuun sirna federaalizimii hundeessuu irratti xiyyeeffatee ture. Yaadni Ida'amuu fi qabsoon gitaa wal-dhiituun gaaddisa hoggansa Oromoo awwaalcha fageesse. Kun kan daawwataa jirtan qophii Sona Oromiyaati. Xiyyeen qophii keenyaa irraa mootum gamtaa dhaabota Oromoo irratti xiyyeeffata. Ammas nu faana bu'a. Gaaddisni hoggansa Oromoo shiraa fi dabaan milkaa'uu baatus dhaabbileen siyaasaa Oromoo gurguddoon sadii dantaa saba kanaa kan dhaabaa dursina jechuun baatii amajjii keessa gamtaa dimokiraataa federaalistii hundeessuuf labsaniiti turanii. Dantaa akka sabaatti Oromoon Itoophiyaa keessatti qabu kabachiisuuf bifa harcaatiin osoo hin taane bifa gurmuutiin deemuun kaayyoo kiyya naaf milkeessa jedhee dhiibbaa uummanni Oromoo godhaa tureen dhaabbileen Oromoo gurguddoon Abaa'oo, Kaafaa'oo fi Paabaa'oon dantaa
gamta demokrata federalisti hundesof kaun isanim qawa digamu gadisa hogansa oromotin baname niducha yada jedu mana oromo hundatto gongumem gamtan demokrata federalisti mora qabso oromo bradarbem mora fira qabso oromo kan sabota cunqurfamo heddum abdi horachi seti turem kezayu akuma gamtan kun labsamen bobba dablen sadin kun Kudinale oromia hundake sagudanin mirri hawasa akkam akka ture yadachun hammam akka ummanni oromo tokkumma partile oromotif gati qabu kannamatti mul'isudam partilen sadan sanada waligalte mallattesun bordi filannotif ergu caalam waligalte isani sagale ummata oromo akka hin sharafamnefi motumma oromo cima ejaru jechun onne ummata oromo yobitan abao jechun pabao jechudam pabao jechudam kafao jechuda jechun hoggantota parti kana harras akka sagaleen isani onne ummata ke saqallisu godeti turem lafa pabaon de gra gudda qabuttim sagaleen parti le sadanu pabao of yokennamu lafa abaon de gersa gudda qabuttim Sagalen parti le sadinitu aba of kennamam halakanan sanada wali galte mallate sun isani hamma ummani paba ofilun aba ofiluda aba ofilun kafa ofiluda jechutti gahem ega dablen sadin abdi hire oromo fi oromia erraka amem gamtomani ammanutti gad ban jedani samni ega ti jiram garu odun kallate mora qabso oromo ke sa bahajirtum tan abdi dukane site hire bilisumma oromia hongesitu tautu mulatam Sochi siyasa Ethiopian geggesa jirtu keessattim furtun demokrasii fi bilisumma sabota cunqurfama tokkomu dhaabota oromootim akkuma sabni oromo jiraachuu fi jiraachuu dhabu Ethiopiaatiif bu'uura ta'e partiileen siyaasaa oromoos empire Ethiopia jijjiruu fi jijjiruu dhabu keessatti bu'uura jalqaba qabu Empire Ethiopia jejjiruf humna gaha kan qabu saba oromo yo ta'u qabso saba oromo tarsimon talige kan masaku ammo gamta dhaabota oromooti jedham samni ganama galgalam dhebu tokkumu tokkomu dhaabota oromootiif qabu kana saba oromo qofa oso hin taane fallan mora qabso oromo sirritti beekam kanaafi fallan mora qabso oromo siyaasaafi gamtoomu dhaabota oromo Kanaf akka bakakka samii irraa ittiroobeetti kan sodaatanii fi kan shakkanii fi abdiin ummanni oromoo gamtaa irra kaa'e abdii dimokiraasii abdii walabummaa abdii bilisummaa abdii abbaa biyyummaa fi abdii mootummaa oromoo ijaaruuti imimmaan oromoo kan qooruu danda'uun gamtaa dhaabota oromootiin jedhee sabni abjuu guyyaa adiin abjootaati jiraam. Iga oromia hundattim biyee bukeessa oluu fi lubbuu guyyaan diniina du'aa dhandhamtuuf deebiin gamta dhaabbolee oromooti jedhem sabni laalaa diinaa obsee taa'aati jiram yoo gamtaan oromoo ijaarame imimmaan kiyyas qoram yoo gamtaan ijaarame duutin irraa dhaabbattiin yoo gamtaan ijaarame dhiigni biyyee oromiyaa bukeessuu irraa qora jedham sabni irra deddeebiin waa'ee gamtaa kanaam yoo dubbatum gamtaan dhaabota Oromo wabi oromofi oromia ta'u caalam wabi sirna federalizimii fi demokiraasii akka ta'e miira hawaasa oromoo guddaattu dubbatam mirri ummata oromo kana dubbachuu dr maraaraa guddinaati hamma brigadier general kamal galchuutti daawud ibsaati hamma dr abiyyi ahmeditti lamma magarsaati hamma jawaar muhammeditti bakkalaa garbaati hamma seenaa goonfaatti bareechaniiti beekum hiree akka saba oromootti yeroo kana fayyadamuuf qabnuuf akka hin fayyadamneef kan nu godhe gamtaa dhabu dhaabota oromooti jedham sabni laalaa diinaatiin guyyaa gara guyyaatti gidirfamaa oolum jijjiiramni siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhufe tolaan osoo hin taane lolaanii dhiiga lola'ee daandii dhiqetu dhaabbilee siyaasaati hamma nama dhuunfaatti biyyatti deebise jedha sabni dheebuu gamtaa dhaabolee siyaasaa oromoo qabu. Waldhibbaa mooraa qabsoo oromoo keessatti bara hedduu dura dhalatteen hidda kudhachuudhaan ergam Sabni sirna afaan qawweetiin of utube dhiibee ofirraa buusee boodas furamuu dhabuun dhiiga dachii oromiyaatti dhangala'e gatii dhabsiiseeti jiram dhiiga oromiyaa keessatti dhangala'aa jiruuf hiree kan bane waldhiibu dhaabota siyaasaa oromooti. Sabni hayyuu kumaatamaa oomishee addunyaaf laate ogeessa dhibee dhaabbilee siyaasaa oromoo wal'aanuu dhabuun saba kana akka inni deebi'ee cabu godhaati jiram. Kun kan daawwataa jirtan qophii sona oromiyaati xiyyeen kennaammo gamtaa dhaabota siyaasaa oromoo irratti xiyyeeffatam ammas nu faana bu'aan affeerraa keenyam. Ejjiyaa dhamarga irri keekidaanii irri
ke bishani horre siraya afle horre siraya afle Mudama siyasa Ethiopia tippana muda tefi umfanna ango parti biya bulcha jiru kana kan mirkanese tokuma umudabu parti le oroboti jede yero samni gungumu hunde kenyato dagaham lallaba ayyo oromia awwachu dabun dabota siyasa oromo sabagara rase hirenti yamali jecce sisem yakamotumman biya bulcha jirun ummata oromo errattim rawwata majiru parti le siyasa oromo gafata masena jala akka himbane mirri hawasa sirriti dubbatam Ega gamtan dabota oromo oromia fi ummata oromo bradarbe siyasa Ethiopia jijiru ke setge hammana yok abatem malif sagale ummata oromo isan bratti dagahamu dabden gafi dalota qube sirna balafa makalesan awaletin ummani oromo siyasa isa ke setti kan hunde chala isa barbachisu gamta dable siyasa isatim sabagudda kanaf kan barbachisu dabashan tama oso hintanem addecima siyasa ganfa afrika jijiru dandaudam Gudindi saba oromo siyasa ganfa afrika tif furtu tawuch alam ragabra hinjurum. Gava samni oromo nagan bule olanis nagan chise bulam nagenya olla oromia fi siyasa Ethiopia tif furmani siyasa saba oromo yotaw furmani siyasa oromo amo gamta table siyasa oromo tim sabakanam. Gamta male hogganu fi siyasa isa tarkanfachisu fegun bineensa beelae malnyaat dajaduuf sabakana gaadiyu akkatem hayyonni siyasa sabicha itti dhiyeenyaan hordofu dubbataati jirum. Dabonni siyasa oromo hobombuleetti siyasa Ethiopiaatiin nyaatamani sabas nyaachisuuf deemaa jiraachuu isaanii kan mul'isu ofii wal baqatanii mooraa saboota cunqorfamoo biroo wajjin muddama siyasa Ethiopiaa irratti ibsa wal fakkaataa baasuu isaaniitiin. Huda siyasa Ethiopia amma mudate keessatti dhaabbileen oromo kanneen akkam kafao abao fi pabaon wal baqachuun ibsam wal fakkaata yeroo garaagaraatti yoo baasan kafaon furmaanni siyasa Ethiopia jarmiya siyasa biyyaalessa ijaaruudha jedhe ibsa baasam abaon furmaanni jiru mana maree diiguun komishiinota hojii raawwachiiftuu wajjin hojjetu sadarkaa biyyaalessaatti hundeessuun furmaata waaraadha wayita jedhu Partin biyyaalessa Oromiyaa mana marii paartiilee mormitoota irraa ijaaruun mootummaa wajjin hamma filannootti hojjechuu qabu jechuun yaada dhiyeessa. Furmaanni dhaabbileen kun sadeenuu dhiyeessan galii fi itti baanii isaanii tokko yoo ta'u maaliif bakka tokkotti gamtaa fi afaan tokkoon furmaata akkana hin dhiyeessineen gaafii ijoo uummata bal'aatiin. Rogeeyyii marsaa hawaasummaa hedduun kan jedhanis hiree mootummaa biyya bulchaa jiruuf bal'isee kan kenne dhaabbilee siyaasaa oromooti yoo jedhan dhaadannoo mootummaa federaalaa irraa dhagahamu hammam walii galuu dhaabota siyaasaa oromoo hubachuu isaa irraa madde jedhu. Dhiiga kutaalee oromiyaa hedduu keessatti dhangala'aa ooluuf furmaanni gamtaa dhaabota siyaasaa oromoo ta'uu caalaam gaaddisa tokkoon sirna dhiiga lammii dhangalaasu fuuldura dhaabbachuun gahee dhaabota Siyasa qabsoo oromoo karaa nagaa filataniidha. Dhaabni dantaa sabaa nan kabaja jedhu maaliif hammeenya kana sabatti laalan gaafii uummata oromoo yoo ta'u humna isaa cimsatee diina fuuldura dhaabbachuun gamtaan murteessaadha jedhama sabni roorroo diinaa hifate kun. Qabsoon oromoo danqaa siyaasaa hamaa keessatti kan kufte yoo ta'u danqaa kana keessaa kan baasu dhaabota siyaasaa oromoo ta'u hayyoonni baay'een irra deddeebiin dubbataatii jiru sabni roorroo dadhabeetii jira. Hammeenyi diinaa reeffa ilmaan sabaa bineensa nyaachisaatii jira. Haadha ilmaa gadaamessi maseenaatii jira. Dhiiga qeerroo oromootu gati dhabaatii jira. Dhaabota siyaasaa oromootiin waan irratti wal dhabdan hin qabdaniin kanaaf gamtaan nutti gadi bahaa salphina akka saphaatti oromoon keessa jiru keessaa baasaan dhaamsa qophii sona oromiyaa keenya har'aatiin ani qopheessee kan dhiyeesse siraa sabaatiin ogeessi kaameraa fi ediitarri abdii jamaal lafaana tureen horaa bulaan deebana. Bishani horre siraya afle horre siraya afle